السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جرت سنجتشا أكما برامتي أرنتنا موجا أين في الدير بتاعتهم خسروا لامو خا نبرت أجرتهم هونس أبلي سخيا lakkuu chinaaf inni obboleessa kiyyaanirra fidee dhufe obboleessa kiyya game inni noo akkuma kiyyaa kanatti amala badaa qabamu amala badaa qabda jeenaay so har'a obboleessa kiyya kan gaafii fi deebii goonu ta'a maybe yoo haa har'aan tana isinuma wajjin wal barsiisa jeetiin fidee obboleessa kiyyaas gaa xiqqashoo ni qaqqaanfata akkasumaami ni qaqqaanfata hedduu dilas wanni miti isa wajjin gaa kaniin wal isin barsiisata meegaa hordoftoota keenyaaf maqaa kee ibsime. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kiyya ajaa'iban naan jaan. Maqaa isaa gaa dhageessanii jirtanii. Moora sinaa deemu irra deebitaa fi Lakki samiigaa. nan qaanfachiisin jaabee ta'a osoo waltajjii kanatti hin fidin duraa'u ati na qaanfachiistaa gizii haasoftu maybe yoo qaanfate irraa wanni jaacha fudhate mee amma gaa kallattumaan maqaa keetiis himtee fi ati yoo eessa dhalattee maarree egaa bakkuma takka dhalanii naaf inni amma dura mee maaliif gizeenan asirratti waltajjii irratti si afeeraa gizeen siin jee chaanala keenya irratti maaliif afeeraa muddamee duraan. Duraan dursee xiqqishoon waan hin qaanfadhu jecha sanuma faadhaaf taa'u mala akka malee hin qaanfadha gaan dhibeetaa mala feesha sanuma. Okay. Namu gaa xiqqishoo qaanfiin qabaa waan inni qaqqaanfadhuu fi waasan jaa wal fakkaannami namni tokko tokko beektaa atomaatu akkanaaf godhee beeka warra joos ni jira iidii tafaa jee Harka si adeemte. sanii miti obboleessa makiyyaa san hin jeeyinaa san waa hedduu jira naa fi isa jidduutti mee namniinis waa hedduu haasawaa fakkeenyaaf ጊዜ yohaanu yeroo karaarra deemnu ay amma kanuma jamiil naan jee dubbisee fa'aa bira kunne isaas bikka biraa fa'aa argan jechuudha yeroo bikka biraatti argan hay aboo ammachiin jirtu huccuu kana farraa qabdaa mi'eet namni ijoonis hedduudha bakka seenaa teenya keessatti waa hedduu ni mudate naaf isa jechuudha waa hedduu ni mudatee jira san keessaa mee ati fakkeenyaaf tan fa'aa yaadatamee. Antanii yaadaddu amma dura ati namaa ijoollaltee jechuudha. Kanii fuudhanii naqacan ni yaadatta. Naqacan sababa keetitti nasaanii jechuudha. Asi hedduu isaanii yaadaddan. Dhugaa isaati asirratti immoo waa hedduu naaf inni amma dura raabshaa turte illee hin jeenaaye namaa walitti mufadheen tureenii so inni isaa deemuu harkaniiti jechuudha. Ituman isaa. Sababa kiyyaatti jechuudha. Ammoo isaa wajji wallee ana inni isaan ammoo obboleessuma kiyya garniituma tumanii guyyaa sanii irraanfattu. Akkam aayiboo kam irraanfatamti san? Akkamitti irraanfatan dhugaa keeti. Akkamitti irraanfatamti so mudannoo tanaafaa jirama fakkeenya waa heddummaa wanni nama mudatu silaayisi. Ayyaa. Asirratti irra guddaa beektaa namni hedduu jirama mudannoo fakkeessan beektaa. Ifin yeroo takkatti illee gaafa takka wali jaalallees ni qabna naaf inni. Namni magazine fi footoo picture kaanus paaspoortii fi saatatu ministeeriif paaspoortii silaas galaazii maachuma deettee wanni taane picture yoonni fi iskuula fa'aa fidaanu jaani takka isma akka takka anuma akka takkuma gaa. An paaspoortii isaatti nama biyya fa'aa deemuu hin danda'an jechuudha paaspoortii isaa fiizaa internaashinaal yoo qabaateen jechuudha. Tattiin kan noomaa. Atoo meema haa waan biraa kan anis na mudatee kagattu mudannoo biraa hoo waan ni qabda. Hedduu jira gaan mudannoon namni irra guddaa ta'aa karaa irratti illee haa taatu waa hedduu bakka even waa hedduu nu waan jaabeeta namni. Na dhugaa keetii Obboleessa ta'e dhuguma wal fakkaatan. Hedduu jiraanii. Egaa Taanumaas taatee mudannoon akka malee jechuudha ta'an hedduu haa anis na mudatee jettanii yaaduun intaloota akka tan inni jaalatu yeroo sangaa waliin uffatanii isaanii gaabsan waliin uffatanii jiran jechuudha gaabsan isaan lameeni naaf hin himne inni dura waan takka illee warra achiin dho'isanuu walumatti himna guyyaa san naaf hin himne ture isaanii har'a
irree haa akkamiin nagaa jeen dubbiseen maaliif niin beekaan kun dubbisuuni isiin poolisii kabiraati efingaa namni jaalallee nu jechuun nurra koonfiis taatee hoggaan sin jiru isin hin jiru hatta bakka wal fakkaachuu kan nyaata jechuudha. Anis gaafii takkaan qaba. Ayee gaafadhu. Irra guddaa beektaa asirra gaafiin xiyyeeffatanii siin gaafadha jiru. Amma Namni hedduu jaan innis ni qaba. dhawaatan illee gaafatanii Ni qaba. Takkuma mokkam maaliif yoo ta'an hedduu waan akka malee wal fakkaannu jecha duraan mana keenya keessatti kan ammaan nyaata nyaadhee faadhaan deebi'ee ammas faamiliin keenya abduu nu beektu jechuudha. Nyaata nyaadhee faadhaan deebi'ee anummaan kasaatti nyaadhee deema. Hoggaan dhufee dhume yaaniin kan nyaanne yoomi nyaaddeen. Sanirratti jechuun booda tokko nu keessaa dhawan jechuudha akkana ta'anii nutis nama shawwilenneetuma efirre tokko efirre ati efirre boona bichaa tokko I don't know waluma fakkaannenne yoo amma inni asiis wanate anis asiis laazima ta'uu qaba kalachirraa waan jiru takka so interview irratti gaa uffatas beekaati wal jijjiirree malee silaa tokko uffachuu qabna tokko uffachuu qabna ture misila akkasumaami akkasuma silaa tokko uffachuu qabna. Beekaatu malee. Akkasumatti gaa hordoftoota keenya irraan tana gaa isumaan obboleessa kiyyaan isa wajjin wal barsiisa jeeti kan hin fide hedduu hin haasa'u xiqqoo waan qabuuf mee dhumarratti ajaa'iban egaa maqaa isaa akkuma ari'atu isinitti himetti dhumarratti mee hordoftoota keenyaaf dhaamsa maalii dhaamtaaf mee? Dhaamsiniin ani dhaamuu barbaaduuf namni warri yuutuubara hundi wal jajjabeessee jechuudha. Wal cinaa dhaabbatee warra osoo wal arrabsuu hin ta'in gaaroominumaan kabajaa walii kannee gosummaa ofirraa dhaabee jechuudha. Bakka waa hedduu jira. Tanaa jeegaa himuu hin danda'u. Galatooma isin jenna gaatis maqaa hordoftoota chaayinaala jaaz dirreetiin Galatooma isinis. isaas ni galatoomfanna warri yeroo biraatis gaa asirratti nuuf dhiyeessi jettan kan isiniif dhiyeessinu ta'a yeroo hedduu haa taatu xiqqoonnis gaa dandeettii addaa ni qaba waa'ee akka diraamaa irratti fi akka viidiyoo gabaabduu fanii irrattis so innis gaamee dandeettii isaatiin fuulduraaf akkamii fuulduraaf gaa chaanalas banatti as ni baatanii Inshaallah yoo rabbi jee waan khayrii irratti akkuma karaa khayrii irratti dhugaa keetti inshaallah karaa khayrii irratti nu jajjabeessuun jaanii so gaa kan gaa dhumarratti wanni itti jiraati. Ay irraan deemaa bira. Assalamu alaikum jechaan. Ayyoo waalaikum salaam jennee jirra. Gaafii fi deebiin isaa hojii gaa xiqqaattullee goone tana fakkaatti. Kan irra guddaa immoo isinumaa murteessaa naaf isa. Kantu dura ati naaf isa dura dhatanii beektaa? laazimaa misan ati Kamtu dura bu'eeyyee. siiga. Ay Egaa tokko ajee duraati ati dura beesetti naan. anaa dura bu'eessa. Nara xiqqaadhaan. Naatu dura daawunlood ta'e jechuudha. Neetwoorkiin faxaanidha. Naa dura daawunlood ta'e jechuudha. So hordoftoota keenya gaa isin jaalannaa ammallee viidiyoo tana gaa like godhuudhaan obboleessa kiyya kanas gammachiisaa mi'arra gammachiisaanaaf arrumaan tan ol bee namni ka like naan goone Naa godhanis. gammachiisaa isaas so hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti gaa innis laayis assalaamu alaikum jee jira anis assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isin jaalannaa Kamalee kamalee. akka malee isin jaalannaa galatooma.